Akkam jirtu ilmaan Oromoo lammiiwwan koo? Jireenyi badhaadhaa. Maatiin, waatiin, maasiin, gaasiin nagumaa. Baga nagaa taatan. Gargar bannee turre. Nan dhufe. Anaa dhufu naan jettanii. Afaanni anaaf afaanni waan hundumaa caala. Ija caalaa, funyaan caalaa, gurra caalaa, harka caalaa, miilla caalaa, ija, harka, miilla, gurra, morma, mataadha. Jarri kun mallattoo eenyummaa ta'anii hin beekani. Afaanni garuu mallattoo eenyummaati. Asuma ollaa keenya biyyuma Afrikaa keessaa naa ilaalle sabooti hedduun afaan isaanii dhabanii faajja'anii bifa isaanii qofa qabatanii hafan. Tokko tokkoof immoo lafa isaaniis afaan isaanii garuu deebisuu hin dandeenye afaan ormaan dhaalaman. Ani uummati Oromoo akka kana mudatu hin barbaadu. Uummati Oromoo afaan isaa dubbachaa dhaloota itti guddisuu, laga ceesisuu akka inni danda'uuf godhuun barbaada. Maali namichi kun yeroo dhufu yeroo hundumaa afaan afaan jedha. Afaanni kun isumattiin baaduuf raafuu nyaata miti jettula. Lakki isarra darba. Isarra tara. Eenyummaa ofii, sabummaa ofii, seenaa ofii, duudhaa ofii, falaasama ofii waan hundumaa ofii aadaa ofii gadda ofii gammachuu ofii ittiin ibsatu. Afaan qabeenya keessaa isa hangafa. Egaa walaloo tokko yeroo darbe maxxanseen ture barreeffamaanii namooti hedduun meeseejiidhaan na wajjin wal argitanii haasaa gooneerra maal ta'a akka yeroo ati dubbattee ofii keetti dubbistutti nu sumunuu yookaan miira nuu kennuu didee kana malee namooti dubbisuu hin dandeenyes jiraachuu waan danda'aniif yoo sagaleen nuu maxxansite naan jettee turtan kunoo fudheen dhufe. Oggum. Bareeda akka kichuu xaaxa'ee daraaru hubataan kunuunsee yommuu itti of ijaaru meeqa kan qisaasee carraasaa abaaru. Mee buphaan bareedaa fakkeenya haa taatu sheelii gogaa killee isa skwala baatu ni bareeda jedhee jiraa namni nyaatu. Oggoon bareedinaa. Iji dhala namaa mee akkamitti ilaala? Bareeda yemmuu filu maalumaan madaala? Akkasii laa. Dabbasaa dasooraa luuccaa uumama tolu isa akka jawwee marmee dugda gubbaa oolu ilkaan kaarruun karraa addeenya halluu cabbii isa hirrina hin qabne hojii harka rabbii maddii tuntunaa'aa morma akka bilillee hidhii harka sassataan urame akka ulullee konkona finyaanii roga qaalaa tolu guntuta akka eeboo gootaa nama lolu Ija akka bakakkaa roobaa balaqqisu, taa'aa girgirraa'aa qalbii namaa harkisu. Gudeeda akka jirmaa, hawwamaa akka goobaa, waardiyyaa durbummaa safuu gurra durbaa. Kana alaa kana alaa bareenni isa alaa mul'atu, isa tokko saadee tokko immoo tuffatu, ifuu cululuquu akka ji'a goobanaa, tarii kana laata hiikkoon bareedinaa. Kun kutaa tokkoffaadha. Kutaa sadiittan qircee jira. Kutaa lammaffaa fi sadaffaa yeroo itti aanu fudhee dhiyaadha. Horaa bulaa gammachiis bayyanaa.